bakka jirtu harka ol qabdee yeroo hunda rabba kadhachaa jirta. Rabbi sirraa qeebalu. Amiin jiimaanis du'aayi gabaabduu takkaan garaan sii godha. Atis garumaan amiin ji. Bismillah wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. Amma baad obboleen kiyya qaqqaalii jaalatamtoota kabajamtoota rabbiin isinaa kabaju. Rabbiin isinaa jaalatu. Jiruu teessan hunda keessatti gammachuu malee gaddaa fi hiraar rabbi isinirraa qabu. Yaa Rabbi, rabbiin dandeettii qaba. Guddina isaatiin, arjummaa isaatiin rabbiin ol ta'e kuni qadiin barachuu jirus rabbi si haa barsiisu. Barnoota barachuu jirtu diinis ta'e barnoota ammayyaatiis ta'e hundaa rabbi si haa barsiisu. Barnoonni hundinuu bareedaadha. Kan dhukkubsattu rabbi si haa fayyisu. Kan dhukkubsattu rabbi si haa fayyisu. Kan hajjii dhayitee rabbi siif milkeeysee sii laafisee dhayite rabbiin gartee sirraa qeebalee hajjii ta'e sirraa qeebalee nama gartee dilii isaa araaramee fi achirraa nagayaan gammachuun deebi'e rabbi si haa godhu. Nama hajjiin irraa qeebalamtee akka diliin isaa araaramtee fi rabbiin araaramee fi akka guyyaa nama haaree amma dhalatee dilii irraa qulqullaa'ee ola batee deebi'e rabbi si haa godhu. Kan bultii ijaaruu feetu rabbiin bultii islaama bireetu nyamnyamii hin qabne ta hidaarii hin qabne ta cinqii hin qabne ta gaddaa fi hiraar hin qabne rabbi siif haa kennu. Dhiiraas ta'e dubartiis ta'e warri bultii ijaartanii jirtan ammoo rabbiin bultii teessan bultii bareedu ta gammachuu malee nyamnyamii fi hiraar gaddaa fi hiraar hin qabne rabbi isiniif haa godhu. Kan ilmaan qabdan ilmaan keessan ilmaan diin warra ulamaa'ii ilmaan gurguddaa ilmaan gartee maaliin siin jaagaa yeroo ati addunyaarraa deemtallee du'aayii sii godhu. Ilmaan khayrii hojjetu khayrii dalagu ilmaan addunyatti si fayyadu akhirat si fayyadu rabbi siif haa godhu. Ka ilmaan hin qabne immoo rabbiin ilmaan diin isiniif haa kennu. Ilmaan diin baratee ulamaa'ii gurguddoo ta'ee addunyaarra si fayyadee akhirattillee si fayyadu rabbi isiniif haa kennu. Dhiiraas ta'ee dubartiis ta'ee ilmaan diin ilmaan saalihaa rabbi isin haa gammachiisu. Mana manatti rabbiin isin haa gammachiisu. Rabbiin gartee kamataan oowwu kamataan dhukkubu ka gurri dhukkubu hayyii dhukkubu ka arraba haa ta'u ilkii haa ta'u qaamni isaa bakka hundi ka dhukkubu rabbi si haa fayyisu. Fayyaa guutuu rabbi siif haa kennu. Dhukkuba rabbi sirraa adeemsisu. Fayyaa bareedduu rabbi si haa gammachiisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa niyyaa teessan isiniif haa guutu. Dilii teenya walumaanuu rabbi nu haa araaramu. Rabbiin gaa khayrii dalaynu rabbi nurraa haa qeebalu. Haana arkanii fi haana beekanii fi haana faarsanii fi beekomtii barbaadu rabbi nurraa haa qabu. Rabbiin jaalala isaa rabbi nuuf haa kennu. Jaalala rasuulaa sallallahu alaihi wasallam rabbi nuuf haa kennu. Jaalala hawaasa muslimaa hundaa rabbi nuuf haa kennu. Nama rabbii jecha wal jaalatu rabbi nu haa godhu. Qomateenya kana rabbiin haa qulqulleessu. Haasidummaarraa, waanyummaarraa, waljibbaarraa, waljibbuurraa, walxiqqeessuurraa, hamtuu walii yaaduurraa rabbiin qomateenya tana rabbi nu haa qulqulleessu. Hamtuu rabbi nurraa haa qabu. Hamtuu namaa ta jinnii ta sheexaanaa rabbi nurraa haa qabu. Saahiba fuula lamaa fuulqiyyee rabbi isinirraa haa qabu. Saahiba fuula lamaa kan hamtuu matee jaalatu kanuma hamtuu si yaadu ka sibira nama kee fakkaatu rabbi sirraa haa qabu. Hiriyaa kana rabbi sirraa haa qabu. Hiriyaa suma hamatu kan hamtuu si yaadu ka gartee aybii ta'e waggaa harke facaasu kan khayrii ta'e waggaa harke dho'isu rabbi sirraa haa qabu. Nama badaa dhiiraas ta'e dubartiis ta'e walumaa galattuu rabbi nurraa haa qabu. Nama badaa rabbi isinirraa haa qabu. Walumaanuu rabbi nurraa haa qabu. Milkii malee hongoo rabbi nurraa haa qabu. Kan gartee du'e haadha abbaan isaatiis ka jiru umrii rabbi haa dheeressuuf. Kan du'an ammoo rabbi jannatul firdoos keessatti isaan haa qananiisu warra islaamaa hundaa'u. Qabrii teenyaas caffee jannataa rabbi nu haa godhu. Nutillee gartee firdoos keessatti wajjin nu haa qananiisu. Rabbiin nama milkaa'e rabbi nu haa godhu. Dalagaa teenyallee rabbi nurraa haa qeebalu. Khayrii dalaynu rabbi nurraa haa qeebalu. Dogongora keenya rabbi dhiifama nu haa godhu. Egaa gammachuu malee gammachuun ta'e addaan sirraan jettiin rabbi walitti si haa dhaabu. Rabbi si haa milkeessu. Du'aayii ati kadhachaa jirtus rabbi sirraa haa qeebalu. Rabbiin sirraa haa qeebalu gammachuudhaan. Rabbiin addunyaa tanarra si jiraachisee akhirattillee firdoos keessa si haa gammachiisu.
kan biyya yaaddees nagayaan ilmaan qabdu nagayaan geessee ilmaan keessi agarsiisu nagayaan geessee maatii ta'e fira kee rabbiin isin agarsiisu riskii guddoo isinii kannee kamaneedhaa keessa jirtan rabbiin hidhaarraa isin baasee kabiyya arabaa jirtan nagayaan biyyatti isin deebisu kabiyya keessa jirtanis rabbiin nagayaan baasee isin tiisu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haala jirtanis rabbii isin tiisu qabaa fi hamtuu hunda jalaa rabbi najaa isin baasu khaliqiin namaarra jirtu rabbi sirraa kafalu khaliqiin namaa sirra jirtu rabbi sirraa kafalu hayyummaan sirra jirtu rabbi hiyyummaa jalaa si baasu kan qabeenya rabbi si kanne barakaa keessa siif kaayee nama khayriin dalagu rabbi si godhu ka qabeenya hin qabne riskii guddoo barakaa qabdu ta halaal ta khayriin dalagu rabbi siif kannuuti yeroo dhiyoo keessatti nu hundaa'u rabbi nu gammachiisu yaada muraada rabbi nuuf guutu tajabaatte nuuf laaffisu tafagaatte nuuf dhiyeessu sayaa yookaan herreggii nama tolu nama gartee nama hundatti hamtuu yaaduumi kanuma khayrii sayaan isaatis khayriidha kana rabbi nu godhuuti jarjaraa fi aara hamtuu nama yaadu rabbi nurraa qabu jarjaraas rabbi nurraa qabu aaraas rabbi nurraa qabu zannii badduus rabbi nurraa qabu nama gartee suuta deemu ka gartee wal jaalatu rabbi nu godhu jibbansa nu jidduu fuudhee jaalala nu jidduu rabbi kaa'u tokkummaa rabbi nuuf kennu hawaasa wal jaalatu rabbi nuuf godhu warra gartee diin keenyarraa nu jallisuu barbaadu rabbi nurraa qabu nama gartee aqiidaa badduu nu keessa facaasu rabbi nurraa qabu toohida biyya teenya keessa rabbi haalalisu toohida amantii islaamaa rabbiin tan dhugaadhaa bakka hunda rabbii waliin geewu hawaasa keenya bakka jiranitti nama baratu rabbi isaan godhu nutillee nama baratu rabbi nu godhu rabbi nu barsiisu rabbi nuuf laaffisu mana manatti milkii kadhu obsas rabbi isiniif kennu abshiiraa jiruun addunyaa tanumaati fatanaadha qormaata qabdi nama qormaata addunyaatis dabree aakhiraatis dabru rabbi nu godhuuti آمين آمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.